faarfannaa gooftaan naa kenne mata dureen isaa Yerusaalem jedhu gaafa 24 torbee sanbata dhufuu jechuudha. Faarfannaa mata duree isaa yookaan albeemii mata dureen isaa Yerusaalem kan jedhu sinii qopheesseen jira. Kana jechuun xirri 24 yookaan amajjii 24 torbee sanbata dhufuu jechuudha. Warri Waaqayyo carraa sinii kennee hojii Waaqayyo bukkee dhaabbachuu kan barbaadan gammachuu kanarraa sirmaachuu kan barbaadan kottaa ayyaana Waaqayyo hirmaadhaan siniin jedha. Gooftaa Yesuus sina eebbisu annama hundumaaf waamicha godhe nama tokko lama miti abbaan danda'a dhufu. Oduu gammachiisaa fi oduu amma nu qaqqabeen namni Waaqayyo Raajii Masrat Taayyee faarfannaa albeema guutuudhaan dhufaa jiru. Akka fuula miidiyaa waldaa araaraatti dubbataniin namni Waaqayyoo kun faarfannaa albeema guutuu mata dureen isaa Yerusaalem jedhuun akka dhufaa jiran gammachuudhaan ibsaa jiru. Egaan eebbi albeema kanaa fuuldura kana ji'a amajjii keessa gaafa 24 akka eebbifamus dubbataniiru. Kun egaa waan nama gammachiisudha. Egaan namni Waaqayyoo Raajii Masrat kennaa raajummaa kan qabanis yoo ta'u baay'ee jaallatamummaa guddaa fi nama Waaqayyoo akkaan itti fayyadamudha. Egaan kanaan dura umurii isaanii ijoollummaatti faarfataa kan turan yoo ta'u faarfannaa Waaqayyoo kanaan dura isaaniif kenne immoo akkasitti tuun hojjetiin dhiisurra jechuudhaan kennaa Waaqayyoo kanas kunoo gara amantootaatti dhiyeessuudhaan amantoonni akkatti fayyadamaniif gabaatti baasaa jiru jechuudha. Egaa kun waan nama gammachiisuu fi waan namatti toludha. Kennaa Waaqayyo namaa kenneen akka kanatti tajaajiluun dirqama waan ta'eef raajiidhaan baga nagaan dhuftee baga gammaddee ittiin jenna. Gama faarfannaatiinis nu yaadachuu keef galatoomi jennaani. Waaqayyoo isa karaa hundumaa si badhaasee si eebbiseef immoo galanni haa ta'u jenna. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Saba karaa Araaraa TV fi karaa miidiyaalee hawaasaa keenyaa nu hordoftan maraaf namni Waaqayyoo Raajii Masrat Taayyee faarfannaa mata duree Yerusaalem jedhuun qopheessanii amajjii 24 2018 guyyaa dilbataa eebbisiisu. Kanaafuu bilbila iskiriinii irratti argamuun galmooftanii hirmaattota eebba kanaa akka taatan affeeramtaniittu. Egaa faarfannaan kun kan inni eebbifamu amajjii 24 magaalaa Naqamtee waldaa Araaraattidha jechuudha. Namoonni eebba kanarratti hirmaachuu barbaadanis karaa toora bilbilaa asiin gad isiniif qoodameen bilbiltanii eebba faarfannaa fi kadhannaa guyyaa sana ta'u irratti akka hirmaattan gamanumaan isin affeerra. Egaan hordoftoota keenya nuti oduu kan isin biraan geenyu yoo ta'u miidiyaan keenya immoo Gonfoo miidiyaa madda odeeffannooti. Amantaa kamiyyuu keessa yoo taatan informeeshinii isin barbaachisu waan isin akka qaqqabu barbaaddan hundumaa waan isin qaqqabsiifnuuf subscribe gochuu hin dagatinaa. Akkasumas immoo mallattoo ol jettutti tuqaatii yeroo hundumaa notifiikeeshiniin akka isinii galuuf itti bu'aa isiniin jenna. Kun miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadha. Eebba nama Waaqayyoo kanarraa hin hafina hirmaadhaa irratti argamaa isiniin jenna. Nama Waaqayyoo Raajii Masratiin immoo baga nagaan dhuftanii Waaqayyoo baga isin gargaaree baga Waaqayyoo karaa faarfannaas isin yaadate ittiin jenna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisuu. Ammayyuu hojii gaarii fi tajaajila gaarii kennaa jirtan itti fufaa isiniin jenna. Isin jaallanna. Isin nama Waaqayyo nuuf kennedha. Nama Waaqayyo eebbise kallattii hundumaaf nuuf kennedha. Waaqayyo isin haa eebbisuu. Eebbifamaa isiniin jenna.